Godinni kun hambaalee lafee dhala namaa waggaa miiliyoonaan lakkaaman kan itti argaman eenyummaa sanyii dhala namaa kan ibsan madda qaroominaa fi argama arkeoloojii markaa qunxurreefaa kan of keessatti hammatteedha. Iddooleen amantaa qaroomina jaarraa hedduu ibsan kanneen akka Adaadii Maariyaamii, Holqa Sillaasee fi kanneen biroo kan of keessatti qabatte akkasumas dirree uumamaan bareedinaan badhaatee fi qa'ee gaarreewwan hedduuti. Iddoolee amantaa waggaa dhibba hedduun duratti tolfaman baay'inni isaanii qaroomina hawaasaa bara sanaa gadi fagoon kan agarsiisanii fi beekumsa dandeettii akkasumas ogummaa abboota darbee bal'inaan kanneen agarsiisan qabeenya godina kanaati. Godinni Shawaa Kibba Lixaa bakkeewwan turistii beekamu hedduu of keessaa qabdi. Keessaa gurguddaan akka Haroo Wancii bakka arkeoloojikaal saayitii ta'e markaa qunxurree fi bakka amantaa Adaadii Maariyaamii jedhamuu fi kan biroo gurguddaa of keessaa qaba. Keessattuu akkuma amma ka'e kana bakki bataskaanni Adaadii Maariyaamii akkuma jirutti ta'e Gadaamii Sillaasee naannoo Haroo Wanciitti almost dhiyaatee kan argamudha. Iddoolee amantaa kiristaanummaadhaan wal qabatan godinni kan qabu keessaa Holqi Sillaasee yookaan Kuwaalli Holqi Sillaasee isa tokkodha. Kuwaalli yookaan Gadaamiin kun magaalaa guddoo godina Shawaa Kibba Lixaa Walisoorraa gara lixaatti akkasumas magaalaa aanaa Cittuurraa kallattiidhuma wal fakkaatuun kiiloomeetira muraasa fagaatee ganda Coboo Waraabuu Maasiitti argama. Kuwaalli Holqa Sillaasee seenaa waggaa dhibba hedduun lakkaa'ame akka qabu abbootii amantaa fi hawaasa naannoorraa odeeffannoo arganneen hubachuu dandeenyus barri holqi kun itti bocame yookaan yeroo kana jedhamee ragaa barreeffamaas ta'e namni seenaa argaa dhageetti barasaa sirnaan himu argachuun ulfaataadha. Bataskaanni kun bara Haatsee Kaaleb kan jedhamudha. Kan qoroqorame jedhamu sanaan duras akka jirudha. Haatsee Kaaleb jechuun immoo jaarraa 15ffaadha. Waggaa 500 ol akka jirudha. Abbootiin kan nutti himan. Abbootiin akaakayyuu keenya warra durirraa darbee akka gaafannutti yeroo kana kun qoroqorame kan jedhamee darbu taarikii isaa kan ibsu omtoon jiru. Yoo gaafannu abbootiinis akka dabarsanii gaafatanii dhufanii nutti himanitti yeroo kana hojjetame kan jedhamu hin jiru. Garuu waan tokko qirtsee tokko akka barreeffama uffata tsillaatii uffata taabotaa kana gubbaatti kan barreeffame Haatsee Kaaleb kan jedhamu mootummaa yeroo sana yeroo Haatsee Kaaleb sana maqaa isaatiin barreeffametu argamee ture. Inni egaa waggaa baay'ee ture amma dulloomee hin jiru. Kanaaf namni yeroo isaa beekee kana nu ibsee hin jiru. Seenaan abbootii keenya akaakayyuu keenya zarii keenya qabne nuti waan shaa kana akaakayyuu keenya abbaa keenya akkanumatti arge. Akkanumatti argame egaa taraadhumatti darbee taraadhuma keessaa dhumaa deema. Keessoonni kan gurguddaan kan akka Maamiree Gammachuu kan jedhan akka Abbaa Amda Sillaasee kan akka Maamiree Waldorfaa jedhaman kan Maamiree Abda Sillaasee kan jedhan qeesii guddaa Maamiree Gammachuu fa'aa kan jedhan keessaa dhume. Iddas immoo xinnaan immoo kan jalaa dhume siqanii dhuma egaa qancaree dhume. Kana siriidhuma namni dhaabee umtuun beeku. Kuwaalli kun turtii waggaa dheeraa iddoolee dabarsan keessaa isa hangafa. Qaroomina hawaasaa kan ibsan hojiilee hedduun kuwaala kana keessatti dolloomanii baay'een isaanii umriidhaa ol tajaajilanii mul'atu. Hojiilee ogummaa harkaan qaroominni bara sanaarra ga'een kanneen tolchaman utubaawwan hedduu dullumni irree isaanii ol ta'us bareedinni isaanii garuu qaroomina yeroo sanaa sirnaan agarsiisurraa duubatti waan isaan jechisiisen fakkaatu. Utubaawwan gurguddoon mismaara yookaan walqabsiistuu sibiilaan ala wal qabatanii jiran jabeenya holqichaan alatti bareedinaa fi qaroomina hawaasa sanaaf seenaa jiraataa ta'anii jiru. Tajaajila amantaa hawaasa naannoof laachuu cinaatti har'a kuwaalli kun iddoo seenaa fi amantaa eenyummaa fi qaroomina Oromoo yeroo sanarra gahe kan agarsiisudha. Iddoon kun akka harka namaan bocame yookaan uumamaan argame ragaa guutuun adda baasu jiraachuu baatus
hojiileen harka namaa fakkaatan akkasumas sadarkaan ijaarsaa fi ta'eewwan hedduun holqicha keessatti argaman hojii harka namaa akka ta'e ni agarsiisu. Daandiin miilaan hojjetame irra gadi bu'uun karaa balbala holqa kanaatti yommuu dhufan balbala xinnoo ittiin seenanitu mul'ata. Baay'ina umrii fi hanqina diinagdee kuwaalli kun qaburraa kan ka'e balballi kun holqa kana madaaluu baattus har'as tajaajila irratti argamti. Inni kun egaa gibir beetii jedhama. Kutaa maraati jechuudha. Baarriin isaas karum tokkodha. Karaa hedduun qabu. Inni kun gibir beetii jedhama. Gibir beetii idda seenne immoo kutaa biraa darajaa qaba. Darajaa 8 qaba. Darajaa kanaan immoo gara qinee maaleetiitti ol baana. Isaan kun egaa dhiqaa masqammacaadha. Bakka meeshaaleen tattaa'anidha. Bakki kun as kaawwatu. Kanaaf egaa gibir beetii jedhanii gibir beetiidhaan beekame. Amma inni kun immoo gara qinee maaleetii deemaa jirra. Darajaa qaba. Darajaa sanaan ol baana. Akkuma kutaa jalqabaa ol seenaniin kutaa meeshaa keessa ol darbuun ol ba'umsa sadarkaa 8 qabu tarkaanfachuun dirqama. Darajaa qaba. Darajaadhaan akkasitti ol ba'aa jirra. Mi'aan fakkeenyaaf kun darajaan kun muka asitti immoo dhagaadha. Isa kana illee nutti himame. Isa kana muka tolchaneeti. Isa kana immoo wanni isaa sun dhakaan isaa sun jallee dhumnaani muka isa kana kaanii inni kun immoo akkuma jirutti boonyi isaa jira. Dur dhakaa ture jechaadha. Dur dhakaa tureetti booddee keessaa inni irraa dhumnaan muka kaa'ama. Ol ba'umsa sadarkaa 8 kana bitaa fi mirgatti iddoolee xixinnoon bocaman ni mul'atu. Iddoon kun har'a dungoo ibsuuf kan tajaajilan yoo ta'an duraan garuu tajaajila maaliif yaaddamanii akka bocaman wanti beekamu hin jiru. Sadarkaa ol ba'umsaa yookaan dhaabbata miilaa kun baay'ina umrii isaanii irraa kan ka'e baay'een caccabanii mukaan bakka buufamanii jiru. Akkuma dhaabbattoowwan 8 ol darbaniin kutaa hawaasni amantaa itti waaqeffatutu jira. Kutaan kun gola lama kan qabu yoo ta'u tokko kan hawaasni itti waaqeffatu inni biraa immoo gara keessatti kan argamu kan abbootii amantaaf qofa eeyyamamuudha. Kutaa hawaasni itti waaqeffatu kana keessa utubaawwan 3 kan jiran yoo ta'u bareedina addaa fi ogummaa mukaa olaanaan kan hojjetaman akka ta'an ni beekamu. Baarrii gara qinee maaleetiitti seenanii qinee maaleetii jechuun bakka uummanni hawaasti manaaniin hundumtiyyuu dhaabatee qaddasiisu yookiin immoo maaleetii dhaabatan yookiin immoo qidduus qurbaanii itti fudhatanidha. Bakka kana hundumtiyyuu dhaabatee waaqeffata. Amna warqee jedhama inni kunis egaa bismaara maleedhaan kan fayyadame. Bismaara maleedha gubbaan isaa kun kan walii agga xaaxame. Egaa akkasumatti abbootiin bara duratti sana jiran hojjetanii yaa'u nuti uumamaan akkanumatti arginedha. Yeroodhuma suni hojjetame malee sanaasitti ebelutu hojjete yookiin nama akkanaatu hojjete jedhamee kan ibsamu hin jiru. Mukti isin argitan kun mismaaraan
yookiin waan adda addaatiin waliin qabanne ogeessuma yeroo sana hojjetutu ogummaa qabuun wal qabsiisee akka taarikii tokkotti kaa'amee jira jechuudha. Kutaa lammaffaa keessa gola biraan kanneen abbootii amantaaf qofa eeyyamaman keessa kan jiru kutaan biraa gara olitti jira. Akkuma kutaalee gara gadii jiran ol ba'umsisaa sadarkaa dhaabbattoo miilaa 8 qaba. Garuu kutaa kanaa fi isaa ol jiru seenanii daawwachuun yookaan guutuusaa kaameraa keenyan waraabnee mul'isuun seera amantaan waan hin eeyyamamneef osoo hin waraabin dhiisnee jirra. Innis akkuma kutaawwan biroo utubaa hedduu kan qabuu fi ogummaa mukaa akka dabalatu daawwachiisaan keenya nutti himanii jiru. Kana olis kutaan biraan jira. Kutaan kana ol jiru Beetaleem jedhu Mistir Beetii jedhu isas darajaa qaba. Darajaa isaatiin innis darajaa 8 qaba. Darajum kanaan gubbaatti hoofaan kutaa qaba. Keessi isaa kutaa hedduu qaba. Nama qidasiinis baay'ee bal'aadha keessi isaa. Abbootiin kan achitti waaqeffatan. Waalli kun gamoo abbaa darbii lamaa akka ta'etti yaaddamee dhagaa tokko yookaan iddoo tokkorraa kan tolfame yookaan kan qotamedha. Kutaalee garaagaraa tajaajila amantaa akka laatuuf yaadamee kan hojjetame kutaawwan 3 iddoo tokkotti argamaniin cinaatti karaa harka bitaatti kutaan biraa bocamee jira. Kutaan kun tajaajila abbootii amantaaf yaadameeti kan bocame yookaan kan tolfame. Abbootiin amantaa halkan tajaajila laachaa turan yeroo dadhaban kan itti boqatan akkasumas nyaataa fi wantoota biraa kan itti bilcheessanii fi iddoo ibiddatti ho'ifatanidha. Manni inni kun Dajja Salaamii jedhama. Yeroo abboonni luboonni achitti tajaajilanii dhufanii bakka kanatti boqotanidha. Yeroo asitti sabala zaatti qammasanidha bakki kun. Iddootti haara galfatanii. Iddoo haaratti galfatanidha. Haara nyaannis maal maalatti qophaa'amu ibidda fa'aa ifatu. Inuu ifatu ibidda fa'aa seenuu ifatu yeroo barbaachisaa ta'e nyaachisuun qophaa'aaf asitti. Duratti abbootii amantoota kana keessatti gataa turanii bakka sana immoo xaawulaa irra godhan. Iddoo waraabessaanidha. Abbootiin asitti tajaajilaman asuma keessatti gatamaa turanii. Asumatti awwaalamu. Yaa bakka isaaniirraa kan muka ka'an. Iddoon amantaa Holqi Sillaasee kun iddoo amantaa seenaa dheeraa qabu kan manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa qabdu keessaa ishee tokkodha. Iddoon seenaa kun waggoota hedduu akka lakkoofse abbootiin amantii fi maanguddoonni hawaasni naannoo kanaa nutti himanii jiru. Mana amantaa Holqa Sillaasee asitti argamu kana keessatti meeshaaleen amantaa waggaa dheeraa lakkoofsan kanneen hooggantoota iddoo kanaan turanirraa illee bifa kennaatiin kennamanii fi kanneen hedduu mana kana keessaa hin jiru. Manni kun garuu waggoota hedduun dura haa ijaaramu malee yeroo ammaa akka barbaadametti turistiidhaafis ta'aa hin jiru. Kanaan alatti immoo haala rakkisaa keessa akka jiru abbootiin amantaa nuu kaasaniiti kan isaan jirani. Manneen amantaa Ortodoksii Tawaahidoo yookaan immoo kuwaalaawwan manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa qabdu hedduun keessa manni kun isa tokkodha. Kanaan alatti immoo isa miidhamaa jirudha. Hawwanni turizimii hedduun biyya keenya keessatti kanneen umurii hedduu lakkoofsan miidhamaa akka jiran quba qabna. Manni kunis yookaan immoo manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Holqi Sillaasee iddoo kanatti argamu kun iddoo miidhamaa jiran keessaa isa tokkodha. Iddoon kun immoo supha gaarii fi ogeessa barbaachisaadhaan yoo hin argatini tarii seenaansaas akkasumas immoo manichis miidhamuu danda'a. Iddoo kanatti holqi hedduun baay'inaan kan argame yoo ta'u tajaajila amantaa laachaa kan jiru isa isin daawwachiisaa jirru kana qofaadha. Holqaawwan biroo garuu darbee waggaatti guyyoota muraasa hordoftoonni amantaa Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa iddoo adda addaarraa yeroo dhufan kan itti boqotanidha. Iddoo kana daawwachuuf waggaatti yeroo 2 fi sanaa ol hordoftoonni amantichaa ni dhufu. Beeta kiristaaniidhuma
warreen immoo biraas immoo waashonni addaa garaa baay'een isaanii yeroo beeta kiristaanii kanaa hojjetamu faana hojjetamaniiru gara waashaa 25 ta'a jedhu naannoon kun akkuma jirutti waashaadha isaan keessa gaa kan jiran umtuun jiru kan immoo asitti tsallaatii qabu tsalootii qabu manni amantaadha jedhamee beekamu isun kanaadha. Kuwaalli Olqasillaasee akka kuwaalawwan biroo abbootii dhaabbiin keessa jiraatan hin qabu. Yeroo ayyaanaa qofa dhufuun yeroo muraasa turanii deebi'u. Kanaan alatti kuwaalli kun galii dhaabbataa mataa isaas hin qabu. Abbootiin amantaa tajaajila laachaa jiran bilisaan akkuma abbootii isaanii tajaajila laachaa jiru. Galiin muraasni kuwaalli kun argatus hordoftoota amantaa ayyaanaaf iddoo biraarraa dhufan irraayi. Agalgilootii guddaa hin qabu, kunoo qeesiin damoosa hin qabu, ka akkanumatti gaasirii itti dhalanne sila abbaan keenya akaakayyuu keessatti darbe sila kanaatiif ittiin hojjanna malee agalgilootii homaa hin qabu. Egaa gadaamiin kun kan tajaajila laatuu fi warri naannoo kanatti warri waaqeffatan iddoo kanatti namoota muraasa warri waaqeffatan asumatti dhufanii waaqeffatu. Egaa inni kun immoo beeta kiristaaniin kun kan ittiin jiraatu namoota Finfinnee irraa warra dhufan warra magaalaa Walisoo irraa dhufan Ammayyaa irraa dhufan isaantu dhufee akka qaddafamuu fi akka hundumaa siraanni waaqayyo hojjetamu namni taasisaa jiru isaani. Abbootii isaaniirraa akaakayyuu isaaniirraa gargaarsa kana waanuma baranii achii dhufaniif bakka taarikii kana gadi hin dhiifnu zamana keenya baduu hin qabu jedhanii otumaan arganne otoo mindaa tokko hin arganne asitti baay'ee nu jalaa miidhamanii. Kuwaalli Olqasillaasee umrii dheeraa qabu kun har'a irree dullumaan qabamee miidhaa adda addaa irra gahaa jira. Holqi kun lafa irraa gara gadiitti waan soqameef jijjigni biyyee rakkisaa jira. Kanaan alattis tajaajila waggaa dheeraa laachuu isaan wal qabatee har'a dadhabbii guddaa keessatti argama. Ganna yeroo roobni roobu bishaan gubbaadhaan ni seena. Iddoo tokko tokkotti immoo dhagaan holqichirraa soqame karaa alaatiin kukkufaa jira. Waashaan kun waarca'ee nu baay'ee tokko nu agarsiisaa jira. In harca'aa jenneeti. Ganna in copha asii gadi. In cophaa waashaan kun seenuu isaatu nu sodaachisa. Sila kanaatiifuu egaa akkanumatti duratti egaa sirii duratti lafa gaashaa qaba gaashaa fa'in hojjetamaa jiru. Gaashaan isaa 15 utuu gabaan isaa malee amma sun egaa gizee dargi badi. Hidda sun badee biyyumatu galagalee yoonaan gahe. Mana amantaa kanaa tokkoffaa bishaan galchuu jammare kuni utoo kanarraa nu jalaan badiin karaa gubbaatiinis illee ta'ee keessaanis illee yoo ta'e akkaataa barbaachisaa ta'een bishaan kun yoo as galaa deeme miidhagina kana keessaas tajaajilummaa as keessatti kennamus nu jalaa miidhuudhaaf waan adeemuuf akkaataa barbaachisaa ta'een keessi isaa kun bishaan kun inni gubbaadhaa cophu kun akkaataa ittiin alatti illee ba'u yoo danda'ame karaa gubbaatiinis immoo wanti ittiin illee hidhamee bishaan kun akka gadi hin galle wanti nu gargaaru yoo jiraate utoo gargaarsa akkanaa arganne baay'ee hin gammanna. Mana kanatti amantoonni ammaanyuun as keessa jiran kiristaan ortodoksii naannoo kanatti maddeedha. Agalgaa'onni as keessa jiran kun mindaa hin qabanii. Baay'ee miidhamaa jira. Jijjigaa jira. Gubbaadhaan akkana gadi uratee jira. Inni iyyuu babal'achaa deema. Rakkannaan egaa kadhanneetuun gubbaarraan qorqorroo wayii maddee uwwifne innimtis fayyina hin taane bakki kun egaa gara jijjiguu fi gara badiinsaatti akka deemedha kan hubachaa jirru. Na gara fuulduraattis immoo seektara mootummaatiin akka hojjetamu garum darbes immoo ni iyyannaadhaan illee kan itti adeemnee akka hojjetamu bakka daawwannaan kun bakka seenaa qabeessi kun bakka amantaa kun kan jedhamu aadaa turizimii aanaas kan godinaas beeksifnee jirra. Ammas inni kun xiyyeeffannaa guddaan itti kennamee otoo hojjetamee bakki daawwannaa kun akka hin badne jenna. Kuwaalli kun iddoo amantaa qabeenya mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo qofa osoo hin taane qabeenyaa fi qaroomina Oromoof Oromiyaati. Akka umrii isaatti tajaajila amantaa laachuun cinaatti iddoo hawwata turizimii
cimaa ta'uutirra ture. Garuu har'a bakki kun suphaa dhabee dullumaa fi ta'eewwan biroon wallaansoo wal qabee jira. Kanaan dura hojii suphuu fi balaarraa ittisuu xinnoon taasifamus garuu har'a qorannoo cimaa kan deeggarame hawwatummaa odoo gad hin dhiisin tajaajila amantaa cinaatti galii biyyaaf akka argamsiisu taasisuuf deeggarsa barbaachaa jira. Dhufanii daawwachuudhaaf inuma dhufanii namoonni inuma ilaalu. Namni ilaaluu malee itti galee gargaarsa kanarratti nu gargaaree waan akkanaas hin gargaarra jedhees wanti waadaa nuu galee hin jiru. Garuu jijjiguu isaatiif fuulduri isaa kunis nu jalaa fottoqee yeroo baay'ee tajaajiluu isaatiif fakkaata. Fottoqee gubbaan isaas nu jalaa bu'aa jira. Keessi isaa kunis immoo yeroo gannaa bishaan gubbaa isaatiin cuphee lafa kana jiidhessee tajaajiloota as keessatti tajaajilan kanallee gizeen ko'oomsuun jira. Kuni yaaddoo guddaa nuti ta'eeti. Taarikiin kuni taarikiin guddaan biyyi adda addaallee dhufee ilaaluudhaaf turizimii musiibii ta'ee kan jirudha waan isaati. Kunillee akka taarikii dhokatee tokkotti dhokateetu nu jalaa yoo nagahee namni nu gargaaruudhaafis ni ilaaleetuma deema malee namni bu'aan uumuse namni nu gargaaramtu hin jiru. Egaa inni guddaan inni nu sodaachisee jiru waa'ee seenaa mana kanaati. Yoo bade manni amantaan kun hin badaa, manni bakki daawwannaan kun hin badaa waan jedhamudha. Gubbaarraa kan sirriitti hurame gadi isatu gaba bal'achaa jira. Yeroo yeroodhaan biyyoo galcha. Inni gubbaa kana amma fakkeenyaaf akkanatti xaawulaa kana ilaaltan kana gubbaa isaarra biyyoo baay'ee jira. Inni kun egaa gubbaa dhumarraa gad dhufeeti. Haaromsa mana kanaa egaa fuuldurri isaa kun miidhaginni isaa baay'ee ijaa fottoqee badeef nu jalaa miidhagina isaa kanas hir'iseera. Utoo fuuldura isaa kanaan akkaataa ittiin nu jalaa hin fottoqneen illee wanti ittiin hojjetamu jiraate isas hin barbaanna. Fuuldurri kunis immoo kiristaanonni gizee hundumaa egaa gizee beetikiristaaniin kun naggasus ta'ee gizee kamis keessummoonni biyya adda addaatii isin dhufu lafti fuuldurri kunis citeeti gara lagaatti nu jalaa fottoqaa adeeme. Inni fottoqee citee bu'u waan ittiin gaddabnu waan ittiin humna uummataatiin gaddabamu waan hin jirreef utoo godaa nullee nu gana ba'ame fuuldurri kun akka nu jalaa dhiphatee bakka namnis keessummoonni soo dhufanii bakka dhaabatan waan hir'isaa deemuuf utoo innis illee akka yerootti zamanaawii gimbii wayitiin nuuf gana ba'ame bishaan irraa qabee akkanatti fuuldurri isaa kun utoo nu gargaarsa akkasii arganne hir'inni karaa kanaas nu jalaa jira ciccitaa dhufee yoo as ga'e immoo isa kana nu jalaa miidhuudhaaf adeemsa nu shakkii qabna. Kuwaalli kun naannoo isaatti mukkeen gurguddoo waggaa dheeraa lakkoofsaniin marfamee argama. Mukkeen hedduun kanneen biyya keessaa ta'an umrii dheeraa qaban naannoo kuwaala kanaa fi hawaasa naannoof bareedina addaa kennanii jiru. Iddoo kanatti mukkeen dhaabuu malee muruun hin eeyyamamu. Kanaaf biqiltoonni hedduun magariisummaa isaanii qabatanii naannichaaf bareedina addaa kennanii jiru. Egaa biqiltoonni asitti argamanii gaattiraa Habashaa gaattiraa uumamaa kanatu jira. Akkasumas muka oomii jedhamu, adaamii waan jedhamu, affaara waan jedhamu kanatu jiru mukti as keessatti argaman baay'inaan. Baay'inaan jiru jechaadha. Baay'inaan jiru. Amma baargamoo faa gaattiraa faa kanan arga. Fakkeenyaaf baargamoo guddaan eenyutu akka dhaabe beekama waggaa meeqa akka ta'e wanni quba qabamu jira. Gaattiroonni amma akkasitti dulloomanii caccabanii jiran kuni nuti kan argine umurii keenyaan amma baalli isaa kan itoo hin qabaatin akkatti jiru kuni akkanumatti argine nuti har'a waggaa 60 waggaa 50 dura akkanumatti warri nu dursan illee akkanumatti arganii hin basabbasu hin caccabu akkanumatti taa'a. Garuu gaattiraan kun zamana bara kam dhaabate yoo jedhame
gaafa dura manni kun banamee itti qaddafamuu jammaramu Qees Qinjiree nama jedhamu. Qees Qinjireen kun biyya Amaaraatii dhufanii asitti qaddasuu jammaranii gaattiraan kun dulloomaan kun yeroo sana dhaabate jedhama. Qees Qinjireen kun zamana kam yoo jenne baruma mootummaa Atsee Kaalem sana gizee sana isaa wajjiniin waan dhaabate akkas taarikiin tokko ni himama. Kuwaalli Holqa Sillaasee umrii waggaa 500 olii qabu kun har'a gara turizimiitti jijjiiramee biyyaafis tajaajila akka laatu gochuuf maaltu hojjetamaa jira jennee gara waajjira aadaa fi turizimii godina Shawaa Kibba Lixaatti gorree gaafannee turre. Tanaan dura hojiin suphuu xinnoo gaggeeffame gahaa akka hin taane waan barreef kuwaala kana suphuuf hawaasa waliin karoora qabachuu isaanii dhageenyeerra. Hojiilee bu'uura misooma garaagaraa hawaasuma naannoo sanaa waliin ta'uudhaan hirmaannaa hawaasatiinis gaggeeffamaa tureera. Hawwata Haroo Wanciittis immoo dhiyaatee argamu irraa kan ka'e yeroo baay'ee miidiyaalee garaagaraa irraa isillee dhufaniit waa odeeffannoo garaagaraa fudhataniit caalatti akka misoomuu fi akka beeksisamuuf illee wanti hojiin bal'aan irratti hojjetamee jira waan ta'eef haa ta'u malee kana dura naannoo 2004 keessa abbaan qabeenyaa dhalataadhuma naannoo sanaa kan ta'e hojii suphaa naannoo maallaqa 10,000 ol itti baasee hojii suphaa gaggeessee ture. Haa ta'u malee waggoottan sana asitti immoo amma yeroo ammaa kana irra deebiidhaan suphaa kan barbaadu waan ta'eef nutis yeroodhaan qaama waliitti naannoo Oromiyaafis akka barbaachisummaa isaatti federaalaafis dabarsaa turre ammallee rakkoon kun akkuma jirutti ta'ee kanaaf ammas suphaa hin barbaachisa waan jedhu hawaasni naannoo sanaa kaasaa jira. Sunis qaamaan deemnee ilaallee waan ta'eef ammallee suphaa kan barbaadudha. Godinni Shawaa Kibba Lixaa iddoolee hawwata turistiif oolan hedduu kan qabdu yoo ta'u kanneen yeroo ammaa qorannoo irra jiran kanneen qoratamanii hawwatummaan isaanii mirkanaa'es baay'eetu jiru. Iddoolee kanneen suphaa irraa kaasee bu'uuraalee misoomaa hedduutu isaan barbaachisa. Gadaamni Sillaasee aanaa Wancii ganda waraaboo Maasii jedhamu keessatti argamu holqa namtolcheeti. Holqi kun bara jaarraa 16 amma 17 keessatti akka namootaan bocamee fi mana amantaa ta'ee ture qormaanni keenya agarsiisa. Qormaa tana irra ga'ames yeroo dhiyoodha. Bakkeen isaa baay'ee mijataa fi baay'ee hawwata turistiitiif kan ta'udha. Haalli holqi isaa itti hojjetames baay'ee seena qabeessa. Iddoo kana irratti xiqqoo waan ittiin qaqqabdu kan hin jirre daandiin kan hin jirre amma ta'e rakkoon daandii kan jiru isa kana qoranne biiroos beeksisnee jirra. Manumtuyyuu mataansaa holqi sunuyyuu mataansaa haaromsa barbaachisa tureyyuu bara 2004 natti fakkaata abbuma qabeenyaa naannoo san jiran qindeessinee gubbaasaa xiqqoo miidhamee bishaan galchuu waan akkasii mul'ise abbaan qabeenyaa dhalataa naannoo sanii nu haaromsanii isa kaan immoo kan daandii maal wajjin waliin qabateetu jiru aanaa wajjinis dubbachaatii jirra biiroo wajjinis dubbannee jirra. Daandiin galee fi dhimmoonni tokko sirratan baay'ee iddoo seena qabeessa fi iddoo hawwata turistii ta'uu danda'u jenneeti kan qoranne waajjirri keenyas sadarkaa godinaatitti rakkoo naannoo san jirus seena qabeessummaa holqa saniitis qorannoo gaggeessee jira. Akkasumatti itti deemne dubbii qaqqabummaa daandii wajjin waliin qabateetu jiru yeroo gabaabaa keessatti furama taanaan dhugaa dubbachuudhaaf iddoo baay'ee hawwata guddaadha jechuudha. Kuwaalli Holqa Sillaasee seenaa waggaa 500 ol qabu kun iddoo amantaa hordoftoota sanaaf qofa osoo hin taane qabeenya biyyaati. Biyyis gama isheen galii irraa argachuu qabdu sababa gama turizimiitiin ciminaan irratti hin hojjetamneef dhabaa jirti. Oromiyaa keessa iddooleen hawwata turistiif ta'an kumaatamaan lakkaa'aman jiraatanis suphaa barbaachisu taasisuu fi bu'uuraalee misoomaa barbaachisu guutuun gabaa turizimiif dhiyeessuu irratti hanqinni jiru furamuu qaba. Kuwaalli Holqa Sillaasee qaroomina waggaa 100 agarsiisu kun tajaajila amantaadhaan alatti qabeenya biyyaa ta'ee biyyis gahee ishee akka irraa argattuuf deeggarsa hundaatu barbaachisa.